Oltanii bultanii nagaa jirtuu. Arrasagaa barnoota waa'ee aannan harmaa elmuu fi akkasumas immoo ergaa ermanii kaa'anii daa'imaaf kennuu ilaalchisee barnoota gabaabduun qabadhee jira. Mi hanga dhumaatti na waliin tura. Sababa gurguddoo itti aannan harma keessaa haati tokko elmuu dandeessu keessaa kanneen gurguddoo yookaan kanneen beekamoon kan jalqabaa harmi humnaa ol guutee dhukkubbii godhachuu hanga daa'imni keessaa fixuu dadhabuutti yoo baay'ate harmi aannan hin guutee isaan dhukkubee keessaa elmuun furmaatadha. Gar biraan daandiin aannan itti harma keessaa bahu yeroo cufatu blocked breast duct daandiin aannan xannacha harma keessaa keessa oomishamee gara alaatti yoo cufate isa kana banuuf jecha aannan harma keessaa elmuun jira. Akkasumas immoo yeroo mana irraa fagaatanii deemanii daa'imni booda akka hodhuuf yookaan akka dhuguuf kaa'anii deemuuf jecha aannan harma keessaa elmuun ni jira jechuudha. Haadholiin tokko tokko gara salphaatti yeroo aannan harma keessaa elman tokko tokko immoo rakkachuu ni malu yookaan xiqqoo diskoomfortii yookaan konfident ta'uu dhiisuu danda'u jechuudha. Karaalee sadiin aannan harma keessaa elmuun ni danda'ama. Isaanis harkaan yookaan by hand kan jennu jechuudha. Akkasumas meeshaa pilaastika harma elmuuf yookaan aannan harma keessaa elmuuf oolu harkaan fayyadamuun elmuu fi akkasumas meeshaa humna elektirikiidhaan hojjetu yookaan humna elektirikaa fayyadamee aannan harma keessaa baasu fayyadamuudhaan elmuu ni danda'ama jechuudha. Erga elmanii booda haala itti kaawwamuu qabu yoo ilaalle aannan elmamee meeshaa qulqulluu sirriitti qadaadame yookaan sirriitti cover ta'e akkasumas kan kanumaaf tolfame yoo argame tariitii breast milk storage bag kan jedhamu jira. Kan aannan harma keessaa bahe kaa'uuf tolfame yoo kun hin jiru ta'e immoo meeshaa qulqullina qabu akkasumas kan qadaada qabu jechuudha. Kan sirriitti qadaadame fayyadamuudhaan dilalleessituu yookaan firiijii keessa kaa'uudha jechuudha. Qabxiin biraan aannan tokko erga aannan harmaadhaa keessaa elmame hanga sa'aatii hagamii ture daa'imaaf kennamuu danda'a kan jedhudha. Yoo takkaa elmame sa'a hagam turuu danda'a osoo daa'imaaf hin kennamiin kan jedhudha. Aannan tokko erga harmaadhaa keessaa elmame osoo dilalleessu yookaan firiijii hin seeniin hanga sa'a ja'a ture daa'imaaf kennamuu danda'a. Sa'a ja'a ol garuu turuu hin qabu osoo dilalleessu yookaan firiijii hin seeniin. Dilalleessituu yoo seenee immoo dilalleessituun yeroo hedduu bakka lamatti qoodama. Kan gara oliif kan gara gadii. Dilalleessituu gara gadii yookaan kan baay'een dilalleessine yoo keenye hanga guyyaa sadii jechuunis hanga sa'a 72 turuu danda'a. Dilalleessituu gara olii yoo keessa keenya yoo keenye immoo hanga 72 turuu danda'a. Kan baay'ee dilalleessu keessa jechuudha. Erga dilalleessituu ba'ee sa'a 4 keessatti dhugamee dhumuu qaba. Dilalleessituu keessa kaa'anii erga daa'imaaf kennamuuf dilalleessituu keessaa ba'ee ho'ee sa'a 4 keessatti dhugamee dhumuu qaba jechuudha. Aannan tokko takkaa dilalleessituu seenee ba'ee yookaan dilalleessituu seenee ba'ee erga ho'ee booda sa'a 4 keessatti dhugamee xumuramuu qaba. Dilalleessituu keessaa ba'ee sa'a 4 keessatti xumuramuu qaba jechuudha. Aannan dilalleessituutii ba'ee erga ho'ifame booda sa'a 4 ol keessatti hin dhumu taanaan gatuudha malee furmaata biraan qabu. Akkasumas aannan dilalleessituutii ba'ee ho'isuufis meeshaa masanaan bishaan ho'aa keessa kaa'uu qabna malee abiddaan yookaan wanta ho'aan danfisuu hin qabu. Meeshaa ittiin dilalleessituu keessa keenyan bishaan xiqqoo ho'isne keessa keenye erga xiqqoo ho'ee booda daa'imaaf kennuudha malee danfisuu hin qabnu jechuudha. Aannan sana miidha danfisuun. Laayikiif sheerii koomentii gochuun dagatiina. Kanneen haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun maatii ta'a jechuun barbaada. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Gaaffii qabaannaan koomentii jala naa kaa'e ilaallee hin mari'anna waliin. Turtii gaarii.